Haati mu'mintoota maraa tan Rabbi samirraa salaama irratti qara'e. Takka dhageetteeti nama namni Rabbi salaama irratti qara'u takka dhageesse? Nama salaama namarra qara'aa dhageessi namni. Ambiyoonni salaama namarra qara'anii dhagahame. Malaa'ikaan ilma namaa irratti illee salaama ni qaraatiin dhagayame. Garuu Rabbiin malikul muluuk, mootiin arshi gubbatti ol tahe, ilma namaa laafaa da'iifa kanarra salaama qara'ee dhageettee takka? Gaaf tokko osoo Jibriil suuraa sahaabotaa keessaa suuraa eenyuti fakkaatee dhufa beeytu? Nabi Muhammadiin bira wayta dhufu eenyu fakkaatee dhufa? Dixyatal Kalbi, wa fi lafdhin Dixyatal Kalabi. Dixyatal Kalbii suuraa isaa fakkaatee dhufa. Sahaabaa keessaa namni akkaan bareedu isa jedhan. Ka akkaan bareedu kan biraallee jira, warri sahaabaa keessaa fuula babbareedan. Jariir bin Abdillaahi al-Bajali, alayhi mashatu malaka ka Rasuuli Rabbi jedheen. Sahaabaa keessaa ka akkaan bareedu Dixyatal Kalbi wa Jariir bin Abdillaahi al-Bajali. Ka Jibriil itti fakkaatee dhufu immoo, suuraa isaatiin bocamee isa fakkaatee dhufu immoo eenyu isiniin jedhe? Dixyatal Kalbi. Dixyatal Kalbii sahaabonni gaaf garii Dixyatal Kalbii sehan Jibriiliin. Gaaf tokko osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siree Khadiijaa irra taa'aa jiran Jibriilii wajji Makkatal Mukarrama. Makkatal Mukarrama جاءت أفضل امرأة على الإطلاق، irra filamtuun dubartii dhufte، وهي خديجة بنت خويلد. Zambiila nyaataa wahii qabattee dhufte. Jibriil achi ilaaleeti Khadiijaa argee, "Yaa Muhammad, هذه خديجة، isiin tun Khadiijaadha، معها خبز وإدام، qixxaa yookiin buddeena waan fakkaatu isaa fi ittoo yookiin waxii waan jedhan san qabattee sii fidaa jirti" jedhee achi ilaale Jibriil. Yoo isiin deemtee ol seente, فأقرئ عليها من ربها السلام. الله أكبر. Salaama Rabbiin natti himee Khadiijaa biraan naa gahi jedhe. Ati immoo yaa Muhammad biraan naa gahi Khadiijaadha jedhe. الله أكبر. من ربها ومني، Rabbii fi anallee jarri lameenuu "السلام عليك يا Khadiijaa" siin jedhan jechuu biraan naa gahi. Khadiijaan deemtee ol seente Nabi Muhammadiin bira. Nama jajjaba bilchaattuudha. Ol seentee yoo isiin teesse Nabi Muhammad, "Yaa Khadiija, Rabbiin salaama sirratti qara'a. Jibriilillee, sayyidni malaa'ikaa, dura taa'an malaa'ikaa, dura bu'aan malaa'ikaa sun sirratti salaama qara'e yaa Khadiija." Jiraa takkaa ulfinni kanaa olii duniyaa tana gubbaa? Eessaa fuudha namni ulfina akkanaa takkaa umrii isaa? Eessaa haa fuudhu ulfinaa fi kabaja, taaja ulfinaa umritti, uffata ulfinaa umritti ilmi namaa addunyaa akiraa keessa uffachuu hin dandeenye barku? Osoo mootiin dacherraa ka garaan isaa akka jiru jiru, ka mata guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu xalayaa sii barreesse, mootii wahii ka guyyatti yeroo meeqa shintibeetii seenu akkasiimi xalayaa sii barreesse, ati hagam umrii kee guutuu xalayaa mootiin tokko naa barreesse jettee haga gaafa qabrii seentu uuma sana haasofta, ulfina jettee lakkoofta waan ta'eef. Gaafa mootiin moototaa, mootiin samaawaataa fi ardii uume, ka guddaan isarra hin jirre, ka jabaan isarra hin jirre, nama kanarra salaama qara'u, ulfina kanaa olii isaa fuutaati takka jira duniyaa tana gubbaa? Ulfinni kanaa olii, kabajni kanaa olii? Garuu Khadiijaan mataan isii guutuudha. ولم يكمل من النساء إلا ثلاثة: خديجة، وامرأة فرعون آسيا، وأم عيسى مريم بنت عمران. Dhiirri namuma heddutu aqliin isaa guutu, dubartii keessaa immoo ta Rabbi sammuu isii guute sadihi jedhe Nabi Muhammad. Dubartii sadi. Dubartiin takka, dubartii sadi Rabbi aqlii guute jedhe Rasuuli Rabbi. Intala jaartii Fir'aawnaa Aasiyaa bintu Muzaahim ta jedhamtu, haadha Nabiyallaahi Ciisaa Maryam bintu Imraan ta jedhamtu, sadaffaan Khadiijaa bintu Khuwaylid ta jedhamtu. Waan aqliin guuteef wayta Rabbiin salaama sirra qara'a jetteen jedhee Nabi Muhammad, isiin Rabbi "وعليكم السلام" hin jennee ni bar. Amma osoo nama garii ta'e "وعليكم السلام" jedhaan Rabbi. Isiin immoo aleykum salaam hin jenne. Maal jette? Allahu huwa salaam. Rabbi innumtuu nagaya. Wa minhu salaam. Nageenyi ilmi namaa argate, jinniin argatte, malaa'ikaan argatte kun hundi eenyurraa dhufa? Minhu isarraa madda jette. Garuu kan nagaya sanitti haajamu sii fi Jibriili jetteen Nabi Muhammadiin wa aleykumaa isinii fi sii fi Khadiija sii fi Jibriil irra nagayaaf rahmanni Rabbii sun haa jiraatu jetteen jedhan. Hadiisun sahiih.